Gurbaa hin kaatu miti, qoy asumatti na eegi, bishaan asii fidee dhufa, tole, asumatti na eegi. Isheen kun dhuguu bishaan itti natti hafe. Hin kaate miti, bishaan siin jenna. Bishaanii? Anaa sin maal hirribina na qabaan jiru zimma leenjii sana. Ara sin qabne. Waan qabne Dhugaa mana jedhi mee. Maantu na qaba. Waan bishaan sodaa deegee sitti fakkaate, bishaan miti, kilaashii iyyuu sodaan hin beeknu. Dhugaa jedhi mee. Siin baalesh. Gomma. Maali? Bishaan itti baatee. Mucaan kaasne moo maaf ture? Kaasee jira. Maal ashqabbaxaa mucaan kun? Jalqabna moo akka warreen? Naa dhufu. See abbee? Dhufeera. Akka waan nama nagaa hojjetee immoo sagal nama waamti. Ara bakka. Kanaayyuu sin jedhi nyaadhaa. Mana qophaa'e. Nyaanni mee waan daafa. Nyaadhaa mee. Maal dhala? Ani jira. Qeensin gorsiisa. Maal obboleessa? Nyaata irratti isin taphattu ijoollee nana. Geessi wal ta'e gidduu suma takka Ammoo geessi. fi nyaadhaa mee achi naanna'isiise. Kana mucaa. Isin nyaata ittis. Akkuma qabu. Maal sii godha nyaata? Eessuma waan isheen gootu jechuudha isheen. Waan isheen gootu dheengadda gurbaa tokko wajjin baarrii fi lafitti dhaabattee haasawatti haasawatti. Deebi, hojii amma kana qabda taanaan kana gaafatama. Dhaabachaa dhaabatte. Kana qabdi jechuudha mucaan kun. Nan sabe. Nyaata irraa kaasuudhaaf kana goota. Nan sabe. Na artee nan jedhe. Hin sokkite. Nyaata irratti itti haasa'uu hin qabdu qaba. Suuta jettee natti himtee mucaa kana mariisisnee illee. Nan sabe hin jedhe. Nan sabe eessuma. Nyaadhu meeti. Na artee miti. Dogoggora goote, dhaqii fidi, kootu nyaadhu. Kootu taa'e. Natti hin dubbatin. Namni natti hin dubbatin, nan qoosee sin jedhee. Walitti hin dallanii nati taa'aaf nyaadha. Maalummaan namatti haaramu namatti na Maaf haaramu. dallantu? Waa mati xiqqaa gaafa isin jedhanii dallantamaati. Nyaata nyaadha. Naamusa nyaataa eegaati nyaadha. Nyaadhu da'a malee. Nyaadhu, kottu kottu. Kottu taa'i, maaf deema mucaan kun? Adii. Mucaan amma ba'e calliseeti. Ati jalqaba baatee inni amma immoo ba'e. Nan laaddaaf bakka xiqqoo ture. Xiqqoo ture, akkas dadallanuu keessan kanatu natti hin tolle, Urjii. Eessumoo, gaaffii tokko siin gaafadhu. Na gaafadhu, maalidha? Abbaan koo akka du'e nan beeka. Haati koo garuu jireenya hin jirti moo hin jirtu? Ani akka eessumaatti waa'ee haadhaaf abbaa waan si yaachisu maal si miidhee, maal isin baddalee? Irra deddeebiidhaan waa'ee haadha keessanii na gaafachuun maaliif barbaachise? Homaa kan nutti hin hir'isne hin beekname. Garuu waa'ee haadha koo beekuun qaba miti. Beekuu qabda, garuu callisii nyaadhu. Waan akkasii natti hin dubbatin. Nyaadhu nyaatu. Abbii, amma naannoon kun naannoo keenya. Ani na shakke beektaa, baay'ee na jibbisiise wanti kun. Kottu bakka akkas goona. Maakii sana hin ajjeesnu. Ajjeesna kottu. Hin ajjeesnatte. Amma yoo du'aadha. Amma nama du'aa kanatti amma nama ajjeesaadha. Akkamitti waan akka kanaa haasoftate? Maal ani fati koo yoo waliin taane koo maqamnaam. Jira. Amma inni akkasittiin hin ajjeesna keessa baasna jettu. Intin wayi fakka. Ati nama qilleensi si kuffisuu danda'udha. Bubbee hamaa wayii tokko nama kufuu dandeenyu hin ajjeesna. Ani waan kana sodaadheera. Itoo nutti hafee natti wayii galu. Birriin ishee immoo koo namichi koo nu kanfalaam. Nu kanfalaa. Na dhaggeeffadhu yaada namaa nama harkatti hin beekin. Amma gaafa akka taasiftu wanta fuuldura keetti sitti dhufuu danda'u sana adda baafachuun dirqama sitti ta'a fakkaata. Kanaafiyyuu hin ajjeesnatti. Waan kana yoo itti milkaa'uu baatte itti milkoofteeyyuu dhumarratti immoo maaltu akka sirra ga'u yaaddettaati. Baay'ee rakkisaa ta'uu danda'a. Kanaafiyyuu waan hundaafiyyuu itti adeemnee ilaalla. Rakkoon qabu birricha immoo ni ranna. Haa ta'u bakka amma kaanii deemnee barbaanna kaa. Ka'ee bakka kaanii. Sutuma jennee ilaalle. Yaaduunis gara dhiyaatti jira. Sine bakka hojii asumaan arguu qaba. Bilbilee fi dubbisnee deemna. Bilbilee. Hello, Urjii, akkam nagaa keetii? Nagaa galata waaqa. Amma naannoo mana keessanii jirra. Si arguu barbaadeen sitti tola? Ee kottume. Eesh, dhaabadheen jira. Tole Urjii koo. Anni ati immoo bakka isaatii kana waa'ee jaalalaa Amma bakka akka birrii nu barbaachisu hin beekta. Jalqaba sitti miira bakka hojii keenya hojjennaa dhiisii waan akkasii. Na dhaggeeffadhu meeti. Urjiin koo dhufaa jirti. Kanaafuu ishee wajjin wal isin barsiisa. Kunoo dhuftee la ala ishee kana hiriyyaan koo wal bara. Urjii koo. Muchee. Obboleettii shooraa. Baga nagaa naa taate. Obboleettii shooraati. Ammanitti maamilli. Tasgabbaa'e meeti maanni akkana si godhu si. Itoo si ta'e maal gootam? Jireenya namaa keessa galtee calistee nama hin jeeqinatti. Nama shooraatti anima deemee amma. Siruma isaa deema sirma. Jireenya namaa keessa galtee nama jeeqxetti. Bareedduu koo. Oko. Ati anaafi kennaa kooti. Akkamitti Obboleessi akkas kun jaalladhu. lolaa. Obsi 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 hin ariifatin. Obboleessi Hin kun deemtana. Hin deemte ana dhaggeeffadhu kaa. Hin ariifatin. Ilaamee akkamitti akkas yaadee si bira dhufe beekta miti ree? Kanaafuu hin deemtaatii hin ariifatin. Oko kanaaf obboleessi koo tasanatti dhufuu danda'a. Dhaggeeffadhu kaan deemtaa. Ati otoo akkamitti akkas jaalladhu beekte akkas hin godhattu. Ati onnee koo kanarra taa'aa jirta. Obboleessi kun lolaa. Amma karaa manaa galuu qaba. Qoy akka gootu. Naan lolaa. Hin galta hin ariifatin. Waan tokko si gaafadha. Naannoo kanaa kutaa lakkoofsa duwwaa 5 beekta miti? Lakkoofsa mana keenyaati. Mana keessanii? Maaf barbaadde? Anoo calma jedhee si gaafadhe. Kanaafuu bakka na muddaa. Yeroo biraa bakka erga ariifachaa jiraatte siifan bilbilaa. Naan lola bakka nagaase. Eshi bareedduu koo. Maanni geera jargacha laga namaati qoshaa yaabbattee deemaa jirta meerratti. Daf qaamaadhi daf mana gallaa daf. Akkam maal tolee gachiifichi taasise iddoo tokko geesse. Sin barbaadaa ture. Maalatti Sin barbaadaam. maal na barbaadda maalatti fuuta na barbaadda tummoo. Hiriyaan koo jechuudha. Hiriyaan koo obboleettii kee faana bilbilee wal argani. Ammee arraba keessa amma kiraa baasaa dheeratu kana ol dassaabadhu mee maal yoo haasa'an maal godhan irraa biraa. Nan amantuu eetii nan amantuu. Maani ati immoo kanuma yeroo hunda qalladdaa. Wangeelaa sitti amanuu reekee immoo. Salfattu intaliyyuu salfattu salfi tokko yoo hin qabdu. Anaan kan ishee caalaa jechuudha. Isatti nan saalfanne dhuftee natti maartu na dhiba. Maal dhageeshaanii siif jedheeni. Amma kan Ani gootu keessaan qabu. deemi mee anaan nama eegaara. Deemi arraba kee madachaas. Atis jalqabdee waan dhoksu jalqabdee. Siin bilbila deemi. Deemi siin bilbila nama eegaara. Siif deema. Deemi. Maanni. Afuuftu. Binikoo. Maani na damma qarbe. Jirta. Na ajjeesu jirta kana dhiisi. Si yaadeenu kanaaf. Dhaabatti asumaan bulee yoo deemu. Eegaa waan bulee yoo deemu. Dafeen dhufeen maali? Naannoo Dafeen dhufee? Amma jechuudha. Mana keenya dhannaa. Mana keenya dhannoo kana. Obboleettiin koo baay'ee hamtuudha. Gaafa isin jedhu anaaf malee nama biraaf hamtuu miti. Anaafati yeroo jalqaba faarruma mana keenya dhannaa. Isa kanaa booddee isin dhuftus mana keenya. Na fuudhattee si yaadin. Sin fuudhu. Maal jechuudha? Sin fuudha. Nan soba beeki. Obboleettii koo jina gorsi baasee ishee. Mana keenya deemi. Amalli ishee marakkistuudha. Dhala gaafa tolfattee caalftudha. Dhugaadha. Maalloodha. Jechaa sabte kanaaf iyyuu ammalli ishee rakkiseen ishee. Rakkoon qabu. Ba'aasaa dheeraa manaa seenaa. Waa baay'ee taasisuu dandeessi ammati akkati mana baatee sokkitu gochuu dandeessa. Kana sodaatee. Hubadhaa rakkatinati. Rakkadhu. Rakkatin. Nu battafa. Sin hubadhaa ishees nan hubadha. Waa kana inni isheen jette kan nageenyadha. Walii galee Tole. kan wantoota ana hin baatee lammatee deebisee dhuftu mana keenya. Maal jechuudha? Jechi koo ishee ari'ee. Lakki anoo sin lamaaniin iyyuu nan hubadha. Bareedduu koo nagaa dhagaati. Bareedduu koo kanaa namni jedhee ani mee yoomuu mana akkamitti akka shamarran nama siifatan kana baraan jedhee akkamitti ishii naa itti akkamitti tolli naa itti Beektuu ammayyuu waan goote. maal godhe. Akka itti na barteen beektuu jechuudha. Siin immoo si beekaa hin beeku. Qalliima kee kanatu natti tola hangaaf gaafii immoo. Qalbii maaliin qalladaa miti. Innis ta'e Jireenya qalluu. hundi garuu qalbiidha. Amma siistariin deemee fida. Na barsiisi. Nagaadhaan fayyaadhaan naguma kan godhu. Ati gara mana keetii an gara keessa godhu. Maaliif? Maal na ari'uun kee immoo? Jechuun as turtee nan eessumeen hin dhufaa naatu murata. Borganama wayyaa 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 cana hojjete wayyaa wayyaa wayyaa. Ishee mana barsiisan nan deema rakkoon qabu. Amma dhageen fide. Deemee fida. Mana kee gara kan dhufte dhageessuu eegalee jiran maqaa Yesuusin. Maanni yooma nama dhaattee gaar ta'e. Callisee amma. Ilaalis qabadhu kana. Wayini. Si dhukkuba. Dhukkuba. Dhiisisi bakka. Amma amma jechuudha. Namatu jira mana kana keessa. Naman si barsiisaa siin hin jenne jira. Eenyu? Nama wajjin jira mana keessa mana gurrati. Ilaa adaraa kee ilaa akkana ta'u. Gaafa inni jedhu jira miti jedhee obboleetti koo obboleetti koon si barsiisaa. Obboleettiin baay'ee jaallattu kun qabaan jedhee. Ishaatis guddattee dubartiin hafiduu jalqabde. Oduu kee immoo si dhageera. Yoo wajjin bakkee baarri fi lafiitti wal argitee nagaa wal Eenyu? Ani immoo? Ati atumti atumti. Hin beekne jettee dhageera. Amma guddadhee jetta egaa. Amma jechuudha. Yoo si malee qonna garaa naasuu fi wal barii deema. Kuni siifan bara Kanan ta'u siin himanis Na garuu. agartee keenya fe'uun sitti himuu baadhu. Maal himta? Maal agartee? Agartee Nan dhagee jakeetii? nan dhagee. Agartee? Jira suuraan viidiyoo waraabbii jira. Sobaajin. Muka? Dhugaan hin nama akka godhati. Mucaa jira. Maalati? Ati mee obboleetti kooti baay'een si jaalladha. Obboleessa koo anis. Baay'een si jaalladha. Miti? Sin jaalladha. Qaba baankee. Arraa. Mafan qabadha. Ammaa jechuudha. Nama jira. Hordofaa taa'aati. Mana guddaa keessa taa'aati. Walii isin barsiisaa. Tooraan wal bartatanii. Rakkoo qaba. Haasaa biraan gaafatu. Akka taasiftu haasaa tokko akka taasiftu siin ayyaman. Atis waan namni sitti hime hin himtu. Inni maali nama? Inni maali immoo? Akkas taanaan Garuu walii cal jetteeti. Cal jetteetis nagaadhaan nagumaa abaluun jedhama obboleetti isaa jetta. Kanuma. gala. Akkas taanaan walii gala. Achi taa'e jechuudha. Maal teessu rakkoo maalii qabu? Nagaadha. Urjiin jedhama. Nagaa bakka kan isheen urjiidha. Ati immoo biiftu. Ka'ee ol deebi'u bakka. As jirta si barbaadaan ture. Akkas gochaa inni akkanatti si ariifachiisu. Inni si daddarbatu maal akkanatti. Naanni maal taate immoo? Maal taate maal laan jettaa? Ani. Qo'ee manicha mana silaa argatteetta? Manni kee abaduu na dhaggeeffadhu. Waan amma adeemsifamaa jiru sittan himaa na dhaggeeffadhu. Utuu deemtee gaariidha amma. Haala haala jiraa dhuma. Uffata inni qabatu. Nama akkasii nama jaallatee kenna. Obboleessa koo garuu maal isaa jaalladha? Waan hunduma isaan jaalladhe maaliif? Maaloo ani mana keessatti gubadhe. Maal? Isaarra fincaa fincaa. Maal? Kaalsiin isaa hin miiccatu, uffata isaa hin miiccatu. Dhugaa jettaa dhugaa? Maallattaa sooftaa beektii koo. Maa? Ishii nagaa ta'ii. Baay baay. Obboleessa si hojjadhe har'a mana abbaa fiigicha. Mara midhaan. Ani maal hin beekan? Mana beekan maal jiraatan isatti yoo nagaa tokkolee hojjette Kan kuni maal? waan goote itti hojjette. Maal ani immoo? Ani obboleettiin kee. Ati illee obboleettii goote waa tokko hin gootu. Garuu gaafa intaa ishee ilaalu waan homaa goote natti fakkaata. Namichi kuni kan irra ga'eera. Mana urjii itti nu ergaa jira. Namni inni nu hordofsiisaa jirus immoo urjii faati.